Hordoftoota daawwattoota kiyya kan addunyaa mararra jirtan, wanni niin isinii dabarsuu barbaadu, dhaabbanni Hidaayatul Insaan litahfiidil Qur'aan kan jiru kun dhaabbata Rabbii waffaqe, kan Qur'aana Rabbii kana khaddamuudhaa fi khaddamsiisuudhaaf dhaabbate, kan waggaa 4 kana keessatti barattoota nama dhibbaatamaan lakkaawamu Qur'aana Rabbii haffasiisee eebbisee, eebbisiisuu qofa odoon tahin warra eebbifame san gara barnoota amantaa sadarkaatti aanuutti dabarsee tajaajilu jiru, kan ammallee barsiisotaa fi markazoota biraa dhaabuudhaaf tattaaffii godhu jiru, kan Quraana Rabbii kan lafarraa haffallate yoo lafa keessatti xiqqaate kana lafa qabsiisuudhaaf yaalii godhu jiru. Dhaabbata kana qofa odoon ta'in nama Quraana Rabbii barsiisuu fi geggeessuu hundaaf leenjii kennuudhaaf karoorfate, nama ulfina Quraana kanaatii fi barakaa Quraana kanaatii fi akkasumatti Quraana kanatti yaaddahuudhaaf hawaasa keenya kana keessa gadi buunee sadarkaa Quraana hawaasa kana barsiifna jiru. Dhaabbata Atturaas Islaamii, hambaalee amantaa Islaamaa walitti qabnee dhalootatti aanutti dabarsina jiru. Dhaabbata du'aatotaa fi imaamman niif leenjii gahuumsaa kannina ju'ee karoorfatu. Dhaabbata ulamaa'ota walitti finneeti wal mariisifnee, muuxannoo walirraa fudhachiifnee, sadarkaatti aanutti tarkaanfachiifna dhaabbata jiru. Dhaabbata ummata Muslimaa kan aadaa amantaadhaa qabuu fi safuu amantaa qabu, hayaa amantaadhaa qabu kana hawaasa keessatti deebifnee hawaasni kanaan akka ittiin milkaawee dhalootatti aanutti dabarsuuf tattaaffii godhu dhaabbanni kun. Kanaaf yaa nama miseensa dhaaba kanaa taate, yaada keetiin, qarshii teetiin tajaajilaa jirtu, Rabbi si haa barakeessu. Rabbi si waffaqe. Rabbiin nama Quraana isaa cinaa dhaabbatu si godhe. Rabbiitiituun nama Quraana isaa kana tajaajiluudhaaf sossohu si godhe. Wallaahi, namni Quraana Rabbii kana tajaajiluudhaaf guyyaa tokko sossohee, maatii isaa keessatti, qaama isaa keessatti, horii isaa keessatti, galaa bobbaa isaa keessatti milkaa'ee shakkumaa hin qabnu jechuudha nuti. Ammallee Rabbi sinaa milkeessuun isiniin jedha. Qaawa dhukkubaan qaamatti isin baname. Qaawa wallaalaan sammutti isin baname. Qaawa miskiinummaan keeshatti isin baname. Qaama wal dhabbiidhaan.